Eessumaan nu eenyu qalbiidhaan hawwiine kan nu si jalannu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardhaas gaafanoo Ramadaana baatii kabajamtuu, jaalatamtuu, filamtuu tan taate guyyaa shanaffaa jennee jirra kun inshallah. Ardhaas gaa dhaamsa keenya akkuma barree jiru sanitti dhaamsa gabaabaa waa'ee zikrii jennee qabannee dhufnee jirra inshallah. Zikrii jechuun maali? Zikrii jechuun maal jechuudha? Zikrii jechuun bara Rabbi yaadachuudha. Zikrullah, Rabbi yaadachuu. Ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jedhu: "Alaa bizikrillaahi taxma'innul quluub." Alaa, aboo dhagayaa je. Alaa jechuun tanbiihaa jedhan, if dammeessuu, nama tokko dammeessuu. Dhagayaa, zikrii Rabbiitiin bar taxma'innul quluub, qalbiin isin agartan tun ni sabatti jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin bakka bira ayati birattis maal jedha? "والذاكرين الله كثيرا والذاكرات." Dhiiroowwan ummata dhiiraa kan zikrii godhuu fi kaanis kan dhalaa kan zikrii godhu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ummata kanaaf maaltu jira je? أعد الله, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ni qopheesseef. لهم مغفرة وأجرا عظيما. Isaaniif maal qopheesse Rabbiin? Araaramaa fi ajrii gurguddoo taate Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isaanii qopheesse. Kanaaf obboleeyyan, waa'ee zikrii dubbachuu, zikrii jechuun waan gaa irra caalaa gama Rabbiitti nama dhiheessuuti inshaallah. Waan gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ittiin jaalatu jechuudha. Zikrii jechuun ta qalbiin teenya tun ittiin jiraattu jechuudha. Zikrii jechuun qalbiin tun qalbii kan ittiin taatu zikriidhaan inshallah obboleeyyan Islaamaa. Qalbiin tun maal barbaaddi jedhan? Maagata afurii jira jedhan kan qalbii tana likkii galchu. Maagata afuran kana yoo zikriidhaan ittiin hojjenne maaganni afuran ni bada jedhan inshallah. Maaganni afuran maali jedhan? Takkaffaan afaanii jedhan, afaan. Arraba nu keessa jiru kana. Arraba kana waanuma arrabaan dubbachuu hoddommeessinutu qalbii gabbu'a. Waanuma ijaan laaluu hoddommeessinuu qalbii gabbu'a. Lama, wanuma gurraan dhageenyutu qalbii gabbu'a. Sadi, waanuma sammuu yaannutu qalbii gabbu'a jechuudha, afuri. Waa afran kanaatitu qalbii tana gabbu'a jechuudha. Qalbiin tuni akkuma beekamutti akka ispoonjiiti yaa. Ispoonjiin waanuma yoo aannan keessa keessee walitti hacuucee aannanuma yaasti. Yoo bishaan keessa keessee as baastee akkana goote bishaanuma yaasti jechuudha. Qalbiin tunis waanuma afaaniin dubbattu fudhatti inshallah. Yoo qalbiin teenya tuni zikrii, afaan keenya kun zikrii qofa kan zikrii Rabbii qofa kan jabeessu ta'e, qalbiin teenya tunis wanni isiin dubbattu hundinuu zikruma Rabbiiti jechuudha inshallah. Kanaafuu afaan yeroo hunda zikrii Rabbii dubbachuu qabna jechuudha. Rabbii yaadachuu qabna jechuudha inshallah. Zikriin tunoo maal maal faadha? Zikriin tuni subhaanallah, walhamdulillah, ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Zikriilee tana hunda jabeessuu qabna inshallah obboleeyyan. Maaliif gaa kanatti gaggabaabsina? Dhaamsa gabaabaa jennee waan dhufneef gaggabaabsaatuma deemuu jirra inshallah. Kanaafuu Rasuul sallallahu alaihi wasallam, zikriin tun faayidaalee hedduu qabdi. Faayidaalee isin qabdu keessaa maali? Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedha? "ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم." Aboo isiniif hin odeessu irra caalaa dalagaa teessanii, dalaguma isin dalaydan tana kan irra caalu isiniif hin himu? وأزكاها عند مليككم, kan mootii keessan biratti dalagaa ittiin qulqullooytu isiniif hin himu? وأرفعها في درجاتكم, kan sadarkaa keessan isiniif ol kaasu, waan sadarkaa keessan likkitti isiniif ol kaasa, aboo isiniif hin himu jedhe. Allah. وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة. Dahabaa fi meeta ziqee sadaqachuurra waan isiniif irra caalaa kana hundarra isiniif hin himu jedhe Rasuulli. Maa Allah Allah. وخير لكم, ammas ka isiniif irra caalu, من أن تلقوا عدوكم, adawwii keessan qunnamtanii, adawwii keessan yookaa isin baquurra dhoytanii ajjeestanii ajrii nama kaafiraa san fudhachuu, yookaa hoo du'uu, isin kaafirri isin dha'ee isin du'uu, kana hundarra waan isin irra caalaa isiniin himu jedhe. Allah Allah. Waan ajaa'iba nama ta'a. Waan kaafira ajjeesuu irra caalaa, dahabaa fi ziqee kan sadaqaa kan jechuun waan irra caalu immoo. قالوا, gusa saxaabonni mirqaananii maal jedhan? "بلى يا رسول الله, nuu himi yaa ergamaa Rabbii" jedhan qabu. Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? "ذكر الله," zikrii Rabbiiti jedhe obbo Rabbi sallallahu alaihi wasallam inshallah. Obboleeyyan, zikrii tun sadarkaa isin qabdu ata ajaa'ibaati. Ammaas namni zikrii godhuuf kaan wal qixaa miti. Akkamitti yoo jenne, Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Mathalu alladhi yadhkuru Allah والذي لا يذكر كمثل الحي والميت. يا صلى الله عليه وسلم، fakkiin nama Rabbi zakkaruutii fi Rabbi zakkarree akka nama du'eetii fi jiruutii. Nama du'ee fi nama jiru. Namni du'ee bar du'ee haani, laakiin ammoo ka jiruun du'e hoo? Ka jiruun du'e du'uu isaa maaliin beekama? Qalbiin du'uudhaa beekatu inshaallah. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, wanni barbaachisaa maali? Namni qalbiin jiruu, qalbiin tun jiraachuudhaaf zikriitu akka qalbiin isii jiraattu godha. Qalbiin tun du'uudhaaf zikrii dhiisuudhaatu akka qalbiin tun duutu godhe jechuu inshaallah. Garuu ummanni munaafiqaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti maal jedhu dubbisa? Walaa yadhkuruuna Allaha illaa qaliila. Aboo bar ummanni munaafiqaa kun waa xiqqisho malee bar Rabbiin zakkara, Rabbiin dubbatan jee. Rabbiin hin dubbatanii, waa xiqquma Rabbi dubbatan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aboo Rabbiin ummata sanarraa nun godhin inshaallah. Akkuma beekamutti gaa waan afaanii dubbataniitu arraba, waan arrabaan dubbaniitu qalbii nama qubataa jenna. Gaafa tokko naannawa Keeniyaa kanatti maaltu uumame gaan? Wanni uumame maali? Osoo deemanii guntalti takka muuza gurgurtu. Yeroo hunda gizeenii fi karaa deemtu muuz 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 jechaa deemti taltee. Lakkuma muuz muuz jechaa deemtuuni osuma deemu yeroon isii haatimaan isii gahe. Oguu haatimaan isii gahu, dur osoo muuz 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 qofa jettuu, gizeenii fi uummanni culamaan irra walitti qabame shahaadadhu yaanii gizee shahaadaa bira dubbatan, intalti muuz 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 muuzumeeti. Shahaadad muuz muuz muuzumeeti. Maaltu akka akkas taatu maaltu isii godhe? Wanti arraba kana gubbarratti deddeebisaa ooltu, akka afaanitti akka arraba kanarratti yeroo itti deddeebisaa deemtu maali? Muuz muuz qofa jechuudha. Yoo nuti zikrii Rabbii kan itti deddeebistaan, waanuma arrabaan dubbannu kanaatu qalbii nu qabatu, obboleeyyan Islaamaa. Kanaafuu inshaallah Rabbi wanni arrabaan dubbannu kun egaa wanni ta'uu qaba. Qalbii keenya kan akka seenu beeynee zikrii heddummeessuu qabna. Leeylan wa nahaaran zikrii heddummeessuu qabna. Zikrii Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Gizee waa'ee caalmee zikrii kanarra gizee dubbatu Rabbiin. Hadiisa Rasuulaati irratti Rasuulli gizee irraa turjumaan. Maal jedha gizee dubbatan? Idaa dhakaranii abdi fi nafsi. Gizeenii fi gabricha kiyya tokko kophaa isaa na dubbate, dhakartuhu fi nafsii, Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Oguu gabricha kiyya kophaa isaa na dubbate, anis kophuma kiyyaan isa dubbadha jeeboo. وإذا ذكرني في ملأ، ogguuniif immoo ummata keessatti na dubbate immoo، ذكرته في ملأ خير منه jeemmoo, anis jamaa'aata gaa ka isarra caalu birattiin isa dubbadha. Allah, gabricha kiyya, gabricha kiyya, gabricha kiyya yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo kophaa dubbatte immoo inninis kophumas dubbate inshaallah. Obboleeyyan Islaamaa, haaluma kanaan gaa itti fuufnaa dhaamsa gabaabaa akkanaa kana isiniif dhiyeessaa deemu. Guyyaa qari qariitti soommana keessa guyyaa qari qarii yeroo hunda isin jirra inshaallah. Har'a guyyaa shanaffaa, guyyaa torbaffaa Rabbi inshaallah sagantaa haaluma kanaan dhaamsa gabaabaa jennee qabannee isinii dhufna inshaallah. Garuu akka nuti dhaamsa gabaabaa kana isiniif dhiyeessinuuf wanti hawwii yookaan mooraalii nama godhaatu jira. Sana hoo maali gaa? Subscribe godhudha inshaallah. Jibriil Rudwaan Official kana inshaallah subscribe godhuu hin dagatinaa. Barakallahu fiikum. Warri soommana hamma hafiis gammachuun jaalala akkasumatti ibiddaraatiin bilisoos Rabbi nuuf haa godhu inshaallah. Dhaamsa har'aaf qabannee dhufne kanuma fakkaata. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Uno dhufe khayrii baadhaan baadhaate milkaa'e, wallaahi namni itti hojjate.